الرحمن الرحيم الحمد لله faaruun kan rabbiiti kan yuusufiin fufee aalii isaa hundatti alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan yuusufiin fufee aalii isaa hundatti alhamdulillahi. Seenna. Dhaamsa kiyya kaarraa kun xiqqoo waan turuu deemullee miti. Yaani jechuun sa'a dheeraa turuufillee miti. Xiqqoo dadhabbiinis na jira gartee za'aanis kutee jira ammaan tana kan itti dhufe. Waan hin dhufeef akkuma waliin beeknu Haaruun Miidiyaa dhiyoo tana gartee advertise godhaa turre. Obboleessa keenya eenyu maqaan isaa Abdurrahiim Ahmed akka malee waan kana irratti dadhabee akka malee irratti cinqatee dadhabee osoo hin jenne rakkadhe osoo hin jenne biyya namaata irra deemee gartee hedduu laffee dalagaa ture waan kana. Hanga gartee YouTube gubbatti wanni inni ilaalamu takka ammoo viewing gartee inni qabu sun damooza nama tokkoo kafaluu hin danda'u. Walaakin ammoo akka godhan godhaniiti gartee ifii laffa'anii miira ifii dalagan irraa ispoonsara tokko lama itti barbaaddachaa osuma dhabanii jecha itti barbaaddachaa nama jaha damoozaan daleessisaa jiranii kafaltii ji'aatiin jecha. Mindaan nama jahaaf bahu kun waan guddaadha. San gubbaadhaan kafaltii mana istuudiyoo kireessuudhaaf bahutu jira. San malees waa hedduutu jiraati. So obboleessi keenya gartee dhiyoo tana ol baheetti kalas haganaa ol dadhabe amma dura gartee an hawaasa kiyyatu irraa fayyadama jechuudhaan gartee sabbaree waan jiru hunda liqimsee dalagaa ture. Kana booda garuu dadhabeetan jira. Dhiifama naa godhaa hanga jedhu takka gahe jecha. San booda gartee uummanni gaa lakki wanni gartee ati dadhabee jetteef gartee gasi lakkifnu hin jiru. Gasi lakkifnu miidiyaa keenya ittiin of tajaajila akka tasaa tahee yeroo haga takka dura afaan Oromiffaa banuun barbaada waan jedhu na hubachiisaa ture. Natti illee dubbatee namni isin beektan gartee afaan Oromoodhaa jalqabsuu danda'u jira laata jennaan waliin isin agarsiisallee je'eeni gartee an haala takka takka lallaalan ture jechuu barbaadeeti. Afaan biraatiinis waan kana jalqabuudhaaf ni yaada qabaa jecha. Afaan biraatiin jalqaba jee osoo inni yaadu afaan tokkichaan kan deemaa jiru sunuu xiqqoo malee itti ulfaate. Kanaaf obboleeyyan wanni inni jechuu dhufe maali? Akka itti gartee rabbii fi gammachiisan, akka itti gartee akhiraa ifii bareeffatan, akka itti rabbii wajjin itti wal dhiyaatan waan rabbiin jaallatu biratti argamuudhaan jecha waan rabbiin jaallatu biraa mul'atuudhaan waan rabbiin jaallatu hojjetuudhaan waan rabbiin jibbe immoo irraa fagaatu waan rabbiin jibbe gartee numa laala jedhanii dhaquudhaaf dhaquu dhabuu jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya dubbii gartee Haaruun Tiyuub kanatti yaadadha. Dhimmi kun dhimma keenya. Dhimma laa ilaaha illallah wajjin wal qabatu maaliif jennaan waan amantii keenya irratti akka malee dalagaa ture. Obboleessi keenya kun rabbi isarraa haa jaallatu akka malee dalagaa ture akka malee xaaraa ture. Hagani lafaa'aa ture nu hundinuu gartee warri silaa isa hordofnu numa beekna waan taateef jecha. Hanga gartee biyya san keessatti waan mootummaan dalagu hunda jala deemee rakkoo kanaatu gartee dhufaa jira. Rakkoo kanaatu gartee qaama mootummaa tokko tokkoo fi majlisaa wajjin wal ta'anii waan akkanaa nurratti shira xaxaa jiran waan jedhu hunda nama gartee hawaasatti himaa ture jecha hawaasaaf as baasaa ture. Namni hagana hawaasaaf cinqamu hawaasaaf laffahu har'a gaafa gartee waan kana dhiisee miidiyaa kana nin cufa jedhu hedduu rakkisaa ta'a jecha. Kanaaf obboleeyyan bakka kana gartee bira dhaabbachuun dhaynee gartee miidiyaa kana jajjabeeffachuun akka inni gartee galma gahu godhuun dirqama keenya akka ta'e fudhachuudha qabnan isiniin ja'a. Kana wanni jechuu barbaade jecha ውድና የተከበራችሁ ወንድሞቼ እና እህቶቼ ዛሬ እንደሚታወቀው ሀሩን ቲዩብ ፈንድራይዚንግ እየሰራ ነው ያለው። Afaan Oromootiin yoo dhufe malee afaan Amaaraatiin bira hin dhaabbannu. Ati bira dhaabbachuu baattu namni si haammate hin jiru obboleessa kiyya. Namni bira dhaabbatu hedduu jira waan taateef jecha. Afaan barbaade dubbatus obboleessa keenya waan ta'eef waan isa barbaachisu hundaan bira dhaabbanna dhiifama illee naa godhiititi. As booda immoo komantii kanan barreessin. So wanni jechuu barbaade maali? Dubbiin dubbii afaaniitii miti dubbii gosummaatii miti waan gartee bakka biratti gartee fuunee dhufne achuma dhiisuu gaarii waan akkasiisanii. Tanamma haasawaa jiru waan amantiitii wajjin wal qabatti. Waan dhimma keenya jecha dhimma keenya kan wajjin wal qabatu jennee haasawaa jirra. So kanaaf obboleessa keenya kana gartee namoota waan dandeessaniin bira dhaabbachuun laazima ta'a. Waan dandeenyu maraan bira dhaabbachuun laazima ta'a. Kan gartee dandeettii namatti waan kana dabarsuudhaa qabu waan kana namatti dabarsuudhaan akkasi gartee wanta jechuudha qaba jecha. Malee kana bira waan kute gartee waan afaan keessan hin ta'in deeggarin waan kana abbaa isin hin jeetu jira nama hedduu tokkotu jira waan akkanaa kana oofuu kana achuma kaaya obboleeyyan keessun qabrii wajjin walitti hin deemtu qabrii wajjin afaan afaani jecha. Qabrii wajjin afaan afaani. Namni gartee yoo afaan kiyya hin taane akkasin godhaa yoo afaan kiyya hin taane kana taanaan duuba yoo afaan keenya hin taane islaamummaa hin hordofnu jechuudha ree. Afaan Arabiffaa Oromiffaa nu deebii qaba jechuudha islaamummaan guututti. Kanaaf waan hin taane hin dubbatinaa bakka hin taanetti. Akkasin isiniin jaa obboleeyyan. Kanan isiniin jaa. Haga dandeessan gartee dhaqaatii cinaa dhaabbadha obboleessa keenya kana, waan Rabbiin isiniif beeku jecha. Amma ammaa kana live deemaa jiran na fakkaata. Amma live deemaa jirani, live san keessaan gartee seentanii dubbisuu dandeessan jecha. Kanaaf linkii lakki ammaa qophaa'ee jira. Haaruun Miidiyaa jahaati seena. Haaruun Miidiyaa jennaan isiniif fideetiifuu share isinii godha. Amma kana booda Haaruun Miidiyaa share isinii godha. Irratti seentanii gartee gargaaruu qabdanii, miidiyaalee kana kana jajjabeeffannee, afaan keenyaan nama dhagahu biras akka inni gahuu danda'utti gartee afaan keenyaanis gartee dhiinee irratti hirmaannee, yoo nuti cinaa dhaabbanne, hawaasa keenya kan afaan keenya kana malee afaan biraan dhageenye illee ni fayyada. Akkasitti hubatuudha qabna. Kanan isin jaa insha Allah. Ayyee, kana fakkaata dubbiin. እና ወንድሞችና እህቶች፣ ሀሩን ሚዲያ ዛሬ live እየሄደ ስለሆነ live ላይ ገብታችሁ አላህ ስብሐነሁ ወተዓላ ያገራላችሁን ያክል ሀሩን ሚዲያ ጎን መቆም አለባችሁ እላችኋለሁ። አላህ ያግዛችሁ። Maqaa kabajaa qabu fidee dhufe namni gari gariin intinni haasa'u waan xixiqqaa. Ee, kanaaf obboleeyyan kiyya, laal, an gabaabduun isin himaa jiru, obboleeyyan warri gartee na dhagahaa jirtan jecha. Namni Rabbi isinitti beeku, namni gartee dhimmi amantii kiyyaa na laalchisatti beeku, mucaan kun waa meeqa dalagaa ture waliin beeyna. Akkas kanaaf gari gariin komantii inni kannatu nama kofalchiisa, wallahi, subhaanallah. Rabbi isinirraa jaallatu, walaakin ammoo komantii hin taane dhiisa. Jechuun nama arrabsina asirratti. Nama arrabsullee miti, arraballee miti, kun maqaadha. Walaakin ammoo kanan jina dhiisa. Kanan isin hin jedha. Namni hedduun beeytanii waa hunda waliin laaquu fedha. Waa hunda waliin laaquu fedha. Waa hunda. Waa hunda walitti hin laaqina. Waa hunda walitti hin laaqina. Wanni hundi akkaa fi bakka isii qabdi jechaadha. Wanni hundi akkaa fi bakka isii qabdi jecha. Kanaaf waa hunda fuutanii walitti hin laaqinaati. Bakka tanatti immoo wanni haasawaa jiru waan amantiidhati, waan amantiitii wajjin wal qabatu. Miidiyaa nama dubbataa jiru, miidiyaa keenya, miidiyaa amantii keenya nu ibsu. Nama biraan gaafanne jechaa nuti. Hordoftoota amantii keenyaa muslimtoota qofa kan nuti gaafachaa jiru, dubbisaa jiru jecha. Muslimtoota afaan kana dubbatan maratan dubbachaa jira. Kana qofaa miti, afaan Amaariffaa dubbatus. Isiniin jeen jiran dheengaddaan. Afaan yoo Rabbi jee afaan tokko lamaa miti, afaan shan jaha yoo Rabbi jee, gaafa Rabbi na barsiise haasa'u afaan hunda jecha. Maaliif jennaan, wanti na fardiidha, wanti narraa lubbuudha. Obboleeyyan kiyya gartee waan hin dhagahe, waan hin arge, waan hin hubadhettiif beeku, obboleeyyan kiyyas na cinaa arguu qaban jee waan hin yaaduuf jecha. Obboleeyyan kiyyas waan kanarraa qooda fudhachuu qaban jee waan hin yaaduuf. Dubbiin tun amma dubbii sadaqaati. Dubbii gartee khayrii fi carraaqqatuuti, qabrii fi tolfatuuti. Meeqaf biraa gaggeessaa jirra, meeqa dhabnee gartee booyaa jirra, waywaachaa jirra. So gaafa bakka san dhaynu gartee harka qullaan dhayne, harruma waa qopheeffatanii dhaquun gaarii waan jiru irra dhaabbanneeti wanni dubbataa jiru jecha. So kanaaf dubbii qabrii keessa dubbii qaldii fiddanii naqina. Dubbii qabriiti haasawaa jirru. Abbaan ammoo gartee waan kana keessaan harka qabu jiru, mirga keessa nam tokko namni si dirqu hin jiru. Warra dhimmi kun laallatu qofarraa haasawaa jirra jechuu barbaadeeti. Akkas inshaallah. Rabbi isinirraa haa jaallatu. Har'a hedduu dadhabbiin qaba. Dhiifama naa godha. Har'a akka malee dadhabbii qaba. Iddoo kanarras gartee turuu hin danda'u isiniin jedha. Inshaallah. Akkasii akkan isiniin jeetti, Haaruun Miidiyaa san gubbaa seenaati. Dhugaadha. Haaruun Miidiyaa ayinaachin ነው jedha, dhugaadha. Oromoo ta'uun koo Musliima afaan Amaaraa nan jibbisiisu. Laa, Musliima qofaa miti. Kiristaanuma afaan Amaaraa dubbatu maaliif jibbisati? Wanni si jibbisiisu hin jiru bara. Uumaan Rabbii takka jibbamuu hin qabdu bara. Yoo waa sitti balleessina balleessitettee waan si balleessan gaafatu nama san malee akkuma lafa kaa'ee nama jibbuun hin feesisu. Abbuma fedhee jecha. Wanni jibbinuuf hin jiru nama takkaa. Uumaa Rabbiiti. Uumaa Rabbii wanni jibbinuuf hin jiru. Haqiiqaan jiru immoo maali? Hin jaalannuudha. Kaafira hin jaalannuudha. Kaafirri abbaa fedhe soo ta'e jecha. San akkas malee jibbuudha hojii wanni ol fidan jiru, nama jibbuun hin feesisu. Maal si godhe jibbita? Maal si godhe jibbita? So kanaaf nuti Muslima obboleeyyan keenya warra laa ilaaha illaa wajjin, warra safii ta'e gubbaa dhaabbannee wajjin salaan, warra malaa'ikaan dhuftee akkasi gartee salaata gubbaan wajjin nu laaltu san dhiisi, nama haanuu Nama gartee kiristaanatu waan jibbinuuf hin qabnu, sababa hin qabnu jechuudha. Kanan isiniin ja'a. So kanaaf warri gartee dubbiin harkaa wal dhabaa jirti, dubbiin isin harkaa wal hin dhahin, dubbiin takkaa fi takka qofa. Hamma haasawaa jiru waan amantii qofa. Waan biraa fiddanii asii gartee waliin laaqxanii qalama biraa tokko irraa uumuu yaadina. Qalamni biraa irraan dhufu kanarra. Akkas inshaallah. Asirraa yeroo baatan daayirektilii qaxxita karaa gartee Haaruun Miidiyaatti deeman isiniin jedha. Asirraa hogga baatan addeellumaan jaan beeyta karaa Haaruun Miidiyaa. Akkamatti kallattumaan jedhanii miti. Loqoda Harargeetti addeellumaan jaan beeyta, addeelluma kanaan achi baatan jaan, takka ammoo gartee qaceeluma kanaan jecha yookiin immoo kallattuma kanaan jecha. Kallattumaan gaafa miidiyaa gaafa laayivii kanarraa baatan karaa Haaruun Miidiyaa deeman isiniin ja'a. Haaruun Miidiyaa namni gartee konfiis taataniif ammoo anuma jala profile kiyya gubbaa dhaabbadhaatii eeggadhaa daqiiqaa, maaliif daqiiqaadha. Amma osoo hojjaa suniitiin share isinii godha. Osoo hojjaa suniitiin share isinii godha abshiru. Anuma jala seentaniitu ilaaluu dandeessan jecha. Okay. Haaruun Miidiyaa anuma argadhee. Nootii live deemaa jiran ammaahu. Share godheetan jira. Haaruun Miidiyaa. Share godheen jira. Facebook kiyyarra ni argattan jecha. Facebook kiyyarratti ni argattan ammaan tana as jala yoo naannoo ta'e dheexan. Akkasi waan gartee amantii wajjin wal qabatee inshaallah fuula dura mee dursa amantiidhaaf waan jiru irratti inshaallah fuula dura ni dubbanna bal'inaani. Har'a immoo tanuma Haaruun Miidiyaa kana irratti gartee namoota nu jabaadhaa, deemaati miidiyaa kana cinaa nu dhaabbadhaa, gargaaraa, akka jirtanis agarsiisaanii, nuti hanga dandeenyutti isin cinaa jirra waan qabnu hundaan ja'a. Waa takka gartee wanni addaanis nu baasu hin jiru, haada keenyas muru hin jiru, akkasitti gartee sirriitti hubachiisaadha isaanis. San booda immoo gartee waa'ee amantiidhaa fi waa'ee gartee wanni biraa adda nu qoqqooduuf maal maal jenne san sirriitti irraa haasofne fuula dura tartiiba. الرحمن الرحيم. الحمد لله faaruun kan Rabbiiti, kan Yuusufin fufee aalii hundatti. الحمد لله faaruun kan Rabbiiti, kan Yuusufin fufee aalii hundatti. الحمد لله.